Anarraan sochiin kun deemee jijjiiramni kun dhufe. Jijjiiramni amma dhufe kun jijjiirama hundeetitti akka inni jijjiiramu akka inni ce'u yoo ka barbaadan taate. Waanuma ni dhagahu. Jechoota ofii keenya irra deemuun malchiisu. Gooftaan keenya uummata waan uummanni jiru dhageenya fedha uummataa guunna jennaan of dura achi oofan malee gaafsa silaachi jarri hin ba'an. Kanaafuu fedha uummataa irra hundaanii deemu yoo fedha uummataa irratti hundaanii hin deemin gatiin tokko hin qabu. Nuti amma ijji uummataa namni uummataa qabsoo uummataa tarafteetiin achi buuteen si dhabamu. Abbootii uummata Oromoo ta'a gaafsa warra amma duraanii diinni maqaa kennan beeku karaa kennan beeku afaan kennan beeku kama sakee nutti fide warra Minilik irraa qabi Haile Sillaasee irraa qabi wayyaan Dargii irraa qabi wayyaan irraa qabi warroota bara san uummata san waliin hojjetan warroota bara san irraa hojjetan san keessa amma jarri kun waggaa shanii asbahan malee waggaa sadii afur asbahan malee warroota sani namoota kenna ka amma dhume kanaafuu yoo gaafin duuba gatee kuttaate isaa bagoonna jechuudha. Maaliif warri gaafsan daaninnata turan warri gaafsan isa keessa hojjechaa turan namoota kenna achi buutee kadhamne gaafii itti kaafne jechuudha akkana taana. Kanaafuu waa walii dhiifnee waan duraatiif. Kanaafi amma wanni nuti barbaadu takaleetti dhiifne taarraa haa dubbannu taarraa maal irraa dubbannu. Wanni isin hundura achi baafannee fi akka tan nutti gadi fiddanii nutti haasoftanii fi miti akka rakkoo amma dhufe kana nu hiittanii nu ceesisiiftan nuufis sabaaf sablammiifis biyya saniifis walumaa gala ollaa naannoo jiru saniifis jechuudha. Yoo amma yaadni kun ammoo kana waliin qabatu yaada kenna yaadichi kun ammoo tuyyuu yaada uummata Oromoo keessattuu yaada ajjeesu yaada kana atattamaan jijjiiran yaada uummataa duuba deemanii akka isaan ammootu fedhaaf uummata waan isaanii kenname kana ceesisan. Kana hin ceesisan taane qabsoo uummata Oromoo keessa alan itti hubsi qabsoo naga galma geettu duubatti hin deebitu hin dhaabattu hin teettu dhaloonni haaruun isiin rasaasa hin teettu. Eerroos ta'ee poolisa Oromoos ta'ee warra federaala keessa jiru ta'ee hin gadda argitanii jirtan hoogganoota ofii gattee biraan deemtu ajaja jallataa kamoo itti kennan. Uummanni dammaqee jira waan isaaf ta'u waan isaan taane beekee jira. Waan siif hin taane fudhatin ammallee waraana keessa ka jirtus ka poolisa keessa jirtus ka uummata keessa jirtus uummannis akka uummataatti dhiiraa dubartiin xiqqaan guddaan waan sii ta'u malee waan sii hin taane tokko fudhatin kun nama qaraasisa kun nama barsiisa yoo kun nama hin barsiisin isaan barnoota hin ta'e gatii hin qabu kun qabsoon keenya alaa keessan itti fufuu qaba ammas yaada kenna yaadni nuti amma wayita ala jirru yaada uummata ka biyya keessaa hordofu kabiyya keessaa irratti hundoonni isaan deeggara. Yaada amma isaan achitti dhengaddeetti walii galan uummata nagaa boosisuu waan gaarii dhimma ofii sanaa jiraachuu fi himuun akkaataa itti socho'an argisiisuun gaarii nagaa buusuun isaanii gaarii tokkummaan akka isaan achitti dhaabbatanii dhaamsasan uummataaf nagaa buusanii dabarsanii haala amma jiru warra amma aangoorra jiru wal dubbannee isiniif dabarsina jedhan isa eeggachuu bakka jiru sagalee tokko dhaga'u. Sagalee garagaraa dubbachuu nu barbaachisu. Waan achirraa dabru irratti hundoofne isa kanarratti dhaamsa achi san irraan kan biraatti dabalanna waa'ee ammootu noobilii ka jedhame kun irratti waliin morminu. Kun kenna waan kenna waan ta'eef waan kanaaf argitee waan amma mormii isa dura dhaabbachuu hin qabnu waan kenna irratti hin morminu. Kun waan gaarii waan noobilii irratti morminu garuu dhimma nurra gahu dubbachuun akka itti dubbannuuf bakka itti dubbannuuf yoo dubbannu akkamitti haalli nu mijeeffamu akkaataa warri hawaasa keenya kaasin deemu kan isaan hordofee mijeessa malee mormii nuti amma warra isaan mormu cinaan dhaaban amma warra isaan mormu sanii cina dhaabbanne isaan guuza baanee hin morminu haala jiru akka itti dabarfannu bakka uummata keenyatti akka uummata keenyatti ka keessas ka alas kenna dubbanne bakka alaatitti wal cina dhaabbanne waan nu malchiisu waliin dubbannaa jechuudha kana yaadni biyya galatooma isin